du'a namitu hin olle wan yomu hindune ummata biratti wan namagalate facciisu hojjetani hoji bonsaadan seena ofi barabaratti jiraachi sun kan abbaati welisanu hogobana ogumma artin hoji sabasa biratti barabaratti iyadatama jiraatun siida jiraata hambise umri sa wagga jahatami saddeetitti akalakkousa europaatti amaji kudasagal bara kumalama fi digdami lama du'an addunya kanarra godan namawan galata hojjete kana akkuma sirbasaatin innu jede tokkummaadan garagale sabni kaba kibba bahadiha tikkaguda beka wallalan artisti hayyun angawa marti bakkajiru tokkumma dan garagale bae geggesa goto tokkommalun sirna awalcha sara watera sirni awalcha namagudda kun adama eddo manajirenya sara egale stadiumi adamatis umman walitti bae senansa dubbatami damsi matisan namota isabekan jallattota fi dinqisifattota sarra damsi dabaren darbe senatu dubbatame dubbifame dubbuma dambal inqobanu odan qebanu amantan addan odanne walidibnu biyake namisoma fi turkumma dangar hundurati ofra wallala ke rabbi nuha besisu beka ke rabbi nuha burchu ilma ke jannata ke rabbi nuha simatu galatoma taba qabson ilma ke yakaba jamaa agar fuula rabbi deme kana odo amantan indangesin qabso sabatif qabso sapona tautu nama kana hunda amantota jiru hunda bifatokko asitti akka hirmaatan asitti akka argaman kan gode adeemsa kaayyoof karooraaf sabboonumma amala isaati sadarkaa kana kan gahuu danda'e jechuudha Ugaadubbachuudhaaf jiru durri dhufi sanuu durri garaa jedha Oromooni hunda dura tokkummaa kenna yoo ijaarre fi yoo keessa kenna wal hubanne amantaan nuun diigu amantaan nuun qoodu amantaan hin qoodamu qabiyyeen walleelee nu hoogobanaa mirga haqaa fi bilisummaa irratti kan xiyyeeffatan gabrummaa kan balaaleeffatan ummata oromoo qabsoodhaaf kan kakaasan jiruu fi jireenya ummata keenyaa jaalala walqixxummaa tokkummaa irratti kan xiyyeeffatan waan ta'aniif ergaan isaanii baay'ee guddaadha. Amata dheeraa, amata hedduu, amata 35 ol qabsoo waliin goone. Yeroon ani isa beeku keessatti miiruun takkaa firasaa warrasaa ilmaansaa hin jenne. Guyyuu bilisummaa uummata Oromoo nama moomee mataan qabamee jiraachuu danda'u miti. Daangaa Oromiyaa jaa, eenyummaa Oromoo jaa, afaan Oromoo jaa, aadaa Oromoo jaa. Kana keessaa waan tokko waan nama isinii tuqeetiin dubbii sanarraa gabaabsaa. Gaafa Xaaliyaan Rooma keessa hojii turre obboleessa kiyya ilmoolleen asumaan hojii jira. Oofisa tokko kan Yuunaayitid Neeshinaa dhaylee uuchee jedhanii nu ari'an. Gabbaheeti boo'ee nuu maaliif bolchaa jennaan ani tanaan boo'u jee. Guyyuma tokko osoo addunyaa kanarraan deemne waajjira afaan Oromootiin dubbatu biyya afaan Oromootiin dubbattu silaan arkee hin nama jee. Bara 1991tti poolis kibar gullallee gaafa waraana nutti bananii xiyyitiin mataasaa gubbaa dabaraa turte. Silaa gaafas du'ee arannoon
waan ammaan tan harka kan hundan arku jechuudha. Asiin ga'uun isaati isin hin gammadaa jechuudha. Yeroo dhiyeeraa kana 77 kan jiru akka faranjiitti isarraa jalqabnee walumaan jira. Subuutiidhaan subuutiittis qabsooleen nuti goone gaafa mootummaan impaayera Itoophiyaa Oromoo dura dhaabbachuu turte sun kan footoo keenyaan nu barbaadan nuti immoo isaan dura dhaabbanne falmaa turre jechuudha. Isa kana gaarra poliisa kiyya dhabuun na gaddisiisa. Seenaan isaa Nuuhoon dheertuudha. Artist Nuuhoo qofaa miti. Artist Dr. Nuuhoo Gowanaati. Waan inni hojjete malee guyyaa irraa nama meeqa du'e kan gaggeessaa dhabe. Guyyaa irraa akkuma beekamu jidduu arrumaa guyyumaa irraatu nama meeqa du'a. Namni wama gaarii hojjete yeroo dabarfate gaariin dudduubbeessaa hafaa. Yommuu waa gaarii hojjeteen dabarfanne akkuma inni kaan awwaalcha dhabee kunu bakkee kanaa jirutti wahiif awwaalcha dhufne. Wahiif awwaalcha dhufne waan inni qabuuf awwaalcha dhufne amma reef kasaa gaggeeffanne kaane walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tokkummaan inni faarsaa ture ani sirba isaan tokkummaa qofa otoo hin ta'in kan tokkummaadhaan ala ta'e sun dhisa hoo dhaggeeffannu faaruu malee sirbaa miti. Akkasii miti faaruudha hundi isaa waan isa keessaa oolu. Dubbiin haadha manaa Nuuhoo Gowanaa Malikaadhaan asirratti dubbatame garaa biyya raase. Jirtu. Nuuhoon hin duune. Oromoo meeqa jira? Nuuhoon hin duune ani du'e jedhu. Ni jira. Oromoo Nuuhoon ni jiraa mi? Takkummaa mi? Uummata Oromoo takkummaa mi? Ani ni gammadaa mi isiniin? Na gammachiisanii mi? Takkummaa Oromoo takkummaa. Waan biraa waan inni isiniin jedhu qabu baay'ee galatoomaa. Anaafis sabrii naaf hadhadhaa. Isin arginaa nuti hin jabaadhe ani. Harkaa keessanii hin arra. Jabaadhe ani malkaan Nuuhoon dhabe. Uummatni Oromootis Nuuhoo dhabdanii jirtanii. Ni jirtammoo jirtan? Jirra. Alhamdulillah. Hareekul alamiin. Firoonnii fi hiriyoonni Nuuhootis guddisni isaatis walumattuu dinqisiifattoonni Nuuhoo Gowanaa aagaa sirna awwaalchaa irratti ganamarraa argaman waa'ee nama guddaa kanarraa dhaammataniiru. Dhaamsa isaas kaadhimachuu dubbataniiru. Ijoolleen isaarras deeggarsa barbaadu. Ijoollee xixiqqoo qabu. Haati warraa isaa Malikaan immoo dubartii ajaa'ibaa hanga dhumaa waliin turtedha. Waan baay'ee dandeessee. Waan eenyuun dandeenye dandeessee aga dhumaatti waan waliin turtee fi dubartii kanas jajjabeessuun akka isaatti ilaaluun yeroo hunda iyyaafachuun ijoollee kanas bakkaan ga'uun baay'ee barbaachisaadha jedhee yaada. Humna guddaa uummata kanaaf ta'ee, gurra uummata kanaa ta'ee, sagalee uummata kanaa ta'ee haqaan garamuu otoon dabiin garamuu otoon deemiin jiraatee har'a boqotee kanaaf gaddi guddaan nutti dhagahama. Namni hunduun du'a garuu akka isaatti du'a ajjeessanii du'uun gootummaan argamneedha. Arras imalanni bakkaleessa keessa rakkatee deemeen waa artistii amma akkanatti baay'atanii argitan kana isatu nu dhalche ammas imalli isaa itti fufaa daandii dhumsaa irra jirra. Nuuhoon hin boqannee nu jajjabeessee uummata isaa wajjin jiraate egaa umrii rabbi namaa kennite jiraataniituma deemu inni nafuu akka isaatti. Duuti keenyaa bareeduu jenna saba ofii keenya saba keenyaaf jiraanne. Artist Nuuhoo Gowanaa hindu'e jedhee nama ilaaluu danda'u miti. Boqonnaadha. Artist Nuuhoo Gowanaa hojii gara fuulduraatitti dhalootaaf darbuu danda'u nama hojjetee darbeedha. Nama baay'ee jaalannu nama baay'ee kabajnuudha. Akeekni isaa kaleessafis har'aafis boruufis waan ta'uudha. Irra caalatti immoo akka nama. Kaayyoo tokko qabatee jiruutitti akka nama hojii wal fakkaataa hojjetu tokkootitti artist Nuuhoo Gowanaatirraa cichoomina cimaa kan irraa baratamuudha. Lubbuun isaa jannataa boqottuun jenna.
nuhon abba albami wanifi sirbo tabayeti akasumasimo abba ejole torbayo ta umrisa jahatami sadetiti lubun adunya kanara godani sirni awalcha gotich nuho gobana aga kun akalakofsa Europa maji digdama barakuma lama fi digdami lama magala adama edo awalcha ganda harati rawatami.